Har'a ijoollonni biyya arabaa jiran kamiyyuu beekuu viidiyoo qabanidha jedheetani yaada. Mudannoo Saawudiitti na mudate tokko isiniif akkaafaluu barbaada. Ijoollee baay'ee isin fayyada jedheetani yaada. Sababni isaa intiniin keenya wal fakkaataadha waan ta'eef jechuudha. Fieldiin keenya wal fakkaataadha waan ta'eef isin fayyada jedheetani yaada. Waan nam oduu osoo hin taane, akkas ta'ee akkas jedhanii osoo hin taane, dhaabbataa waan anaan na mudatee of eeggannoo akka gootaniif jechuudha. Maaltu na mudate Saawudiitti? Saawudii waggaa tokko ture. Yaani mana daa'imaan galee, hojii mana daa'imaan galee, daa'ima xixinnoo of hin dandeenye. Yaa'u manni daa'imaa በጣም itti ulfaata. Hojii kamiyyuu caalaa, yaa hojii biyya namaa ulfaatu malee, kan manni daa'imaa liyyuu darbaa dubbachuudhaaf. Baay'ee tokko natti ulfaataa ture. Baay'ee tokko rakkachaan ture. Baay'ee tokko ijoollee namaa gaafiin bakka taphaatii jalaa baduu, gaafiin harkaa kufuu, dhugaa dubbachuudhaaf. በጣም itti dhiphadheen kan hojjechaa ture. Cinqii amma kana hin jedhamne ture anaaf jechuudha. Cinqii hanga kanaa hin jedhamne ture, dhugaa Waaqayyo. ግን dhumarratti bakka maaltu ta'e? Mucaa isaanii xinnaa yeroo nan dhabu ji'a 6 ture mucaan suni, waggaa tokkoof ji'a 2, darajaa gubbaadhaan harkaa kufe. Ji'a 10ffaa keessa hin jiran yeroo sana jechuudha. Darajaa gubbaadhaan harkaa kufe. Yeroo sadii konkolaatee mucaan sun, dhugaa Waaqayyo. ከዛ በኋላ akkuma ta'etti bakka otoo jilbi koo nagatti bira gahee qabee, haatis manuma jirti ture. Mucaan suni Waaqayyumatu baasee, rabbuma ana waaquma ana baasutu mucaa sana baasee. Amma tokko hin taane, waan tokko isaan wanti miidhame isaa hin jiru jechuudha mucaan sun. እና በቃ gaaf sana dura tasfaa kuteen ture gaafa mucaan sun dhufu. Ganama isaa bakka ani kana caalaa mana kana hojjechuu hin barbaadu. Baay'ee sin kabaja. Mana daa'imaa hojjechuu bakka hin barbaadu. Mana jijjiirrachuu hin barbaada. Waggaa tokko hojjedheera. Kanaaf sararatanyaa fidadha. Hanga isin sararatanyaa fidattanitti immoo amma barbaade maaf hin turre, isinin eegaa. Isiniif hin hojjedha jedhee isheetti himee jechuudha. Gaafa isheetti himu, yaa'uun beektu. Ijoollee mana madaamii hojjetan hin beektu, gaafa waan ta'e dhagaa isaan guduunfatanii kaataa abbaa manaa isaanii bira dhabuu itti himte. Gaafa itti himtu na waamee, maaliif jennaan, bakka ani ijoollee bira hojjechuu hin barbaadu. Kaleessa sun mucaan kun waa tokko ta'ee jiraate maal akka uumamu isinis ni beektu. Kanaaf mana daa'imaa hojjechuu hin barbaadu, mana jijjiirrachuu hin barbaada. Hanga isin nama fidattanitti garuu isinin eeggaa, rakkoo hin qabu. Naa mana jedhee waggaa tokko xumureen ba'a sin jedhe. Ji'a 2 naafaa jechuudha waggaa tokko xumuruudhaaf. ከዛ rakkoo qabuutiin fidanaa jedhan, bakka amma tokko hin tandaraddarree maal jennee ni fidanaa jedhanii. ከዛ በኋላ akkuma isiniin jedhee ji'a lamaan sanaaf eegeen guyyaa 4 moo 3 waggaa koo xumuree ba'uun barbaade mana sanaayi. Gaafa ani afuu ittiin hime, kunoo guyyaa muraasa tafee waggaa caalaan hojjedhu waan ta'eef, gaafsa akkamii sarratanyaan kee eessa keessa jedheen isheetti himee jechuudha. Isheetti gaafan himu, rakkoo hin qabu, guyyaa ati deemtes nuti gizaawwii ni fidannaa, ለጊዜedhaaf sarratanyaa ni fidannaa, rakkoo hin qabu naan jette, isheetti himnaa jechuudha. Ishi jedheeni achi booda bakka qaneensaa waan ta'e hin beeku, guyyaa sadan hafe sana xumuree qidaamee na deebisi baqqaan jedheen. Jimaan ni cufaadha hin beektu, jimaata jimaata hin cufamaa. Qidaamee na deebisi baqqaa jedheeni. Isheen akkoo gaafa silaa na deebisi jedhu sana innis taa'eetuma jira, bakkuma tokkotti dhaqee isaan dubbisee jechuudha. Jennaan, wii waan biroon jedhee kun sitti himeen irraanfannee naan jedhan. Maal jedhee, maal siniin jedhan naan jennaan, tasuma mana jijjiirrachuu hin dandeessu, mana hin jijjiirruuf hin galti malee haa galtu jedhanii naan jedhan. Achumaan homaan jenneen, bakka achuma dhaqee nattaa himanii nageessaa jedheen. Qaniinsaa jimaata galgala ture guyyaan isaan akka isaan jedhan sun jechuudha. ከዛ manuma bichaa jedheeni nan akkuma baree qidaamee ta'ee hojii koo hojjechaa jira. Biyyaansi sa'aatii Itoophiyaatti naannoo sa'aatii natti fakkaata, naannoo sa'aatii 7, 6 waan akkasii hin ta'a. Inni hirribaa ka'ee dhufe, kottu hin deemnaa naan jedhee, achuma bakka waan itti mana haasa'aa ture sana hundumaa achuma naqee wajjiniin qajeele, isa wajjiniin biiroo deeme. Yeroon biiroo deemu Itoophiyaa wakkaltee hin jennaa kaa, bakka machees maal jennaan, Itoophiyaa ma bakka buutee jirti. Dhuftee intalli wayii jechuudha. Abashaan wayii dhufte. Sa'aatii sanatti bakka baay'ee sodaachaan dhaqe. Sababni isaa dhuguma jara kanatu naan jedhe moo warruma biirootu jedheen immoo naamna kan jedhu bakka baay'ee keessi koo na sodaachaa jira ture. Kaza gaafan dhaqu wanta biraati kan nani achitti na arge jechuudha waan biraati yeroon jedhu keessi koo waan meeqa na yaadaa dhaqe. Ansin garuu birrii ji'a 10 hojjedhe sanaa immoo meesoo yoo qabu ture birrii fixeera ture yeroo sanatti Itoophiyaa rakkinni wayii na mudate birrii sana hojjedhe sana muluu ergee እንደውም mucayyoo bayeettii Waaqayyo eebbise wayii na waliin hojjechaa jirti ture isheerraan birrii liqeeffadhe ture naannoo 80,000 isheerraan liqeeffadhe ture bargixa liqii ishee yeroo sanatti kenneefiira ture እና birriin hojjedhe fixeera bakka garaa naa laafumoo na didumoo maalan ta'amoo jara kana sobee akkanan hojjedhuuf ittiin na gowwoomsamoo moo dhuguma biirootu mana hin jijjiiruuf jedhamu biiroo yoo jarri kun yoo fiqaadanyaa ta'an biiroo maaltu galchee naaf jijjiiruu didu jecha amma achi gahutti isayyuu biiroon dhiirudha. Amma bakka sana gahutti ግን kophaa koo waan akkasiin odeessaa deema ture jechuudha. ከዛ biiroo geenye gaafa biiroo geenyu nu waame akkas akkas galuu barbaaddii mana jijjiirrachuu barbaaddii mana keenya hojjechuu hin barbaanne kanaaf fide jedheeni. Toona mana jedheen fide hojiif miti kan dhufte naan jette bakka akkamittiin mana jijjiirradha jetta maaliif jijjiirratta indi isaa wajjiniin ikkoo lolaan miti walii galteedhaan ani iddoo isaanitti himee koo ji'a 2dha ji'a 2 muluu isaanii eegee maal rakkina qaba isaan ikkoo fiqaadanyaadha bakka ani mucaa ijoollee qabuu hin dandeenye seeraan hin harkaa kufu waa tokko bakka nan sodaadhe ijoollee waa tokko ta'uu jedhee sodaadhe maal rakkina qaba isaanii ikkoo walii galteedhaan miti jedhee namicha bukkeetti ilaalee jechuudha. Sababni isaa sa'aatii sanatti bakka sa'aatiin Itoophiyaatti galuudhaaf wanti jedhu miti ture. Yaaduutu miti ture. Jennaan bakka na diddee. Waanuma isheen naan jette hin beeku bakka. Yookiin biyyatti galta har'uma kanaa yookaan manuma sana hojjetta naan jette. Achumaan garaa laafee kadhadhe baay'ee kadhadhe bakka garaa laafee jechuun sa'aatii sanatti rakkinni isheen wanti isheen kadhachiisee bakka rakkinaan amma isinitti beekanadha. Sa'aatii sanatti birrii qabadhee hin jiru birrii hin qabu. Na kadhadhe garaadhuma laafee na kadhadhe na didde. Gadi jettee na didde bakka sin jijjiiramu taammirii dhumaaf naan jette. Saawudii keessatti siruma jijjiirraa kan jedhame hin jiru higgii biyya kanaas miti mana siif hin jijjiiramu naan jette. Achumatti achumaan inni amma maal si wayyaa deebiteetu hojjettamoo hin galta naan jedhe. Yaa'u nama miti reegaa nan gala jedhe nan aaree bakka garmalee naaree nan gala na galchaa jedheen bakka. Achumaan gadi baanee ፊት ለፊtii daandii gamadha barriin biiroo sanaa ol garagalee jira daandii gamadha gamanatti gaafa ce'an bakka tikeettii jitudha. Dhugaa Waaqayyoo isinii jedha. Tikeettii sii kunnaa kottu naan jedhee achuma biiroo keessaa baanee daandii asfaaltii makiinaa tashagarree isa achi gamarra seenne jechuudha. Achuma tikeettii naa kute. Amma min qabaa sa'aatii tokkoon qaba. Sa'aatii tokkoon qabaa tikeettii naa kutee gara manaatti deebine waliin jechuudha. Wanta ati bitattu jira jennaan. Dabaza ji'a tokko biraa qaba. Birrii xiqqoodhaan naa kute tikeettii amma irratti naa kute. Dubaay irraan si wayyamoo direct jennaan directiin maaliif akka ta'e hin beeku hin dabala birriin isaa 100 wayii hin dabala birrii biyya sanaa jechuudha. ከዛ ትራንዚት እንትን irraa naaf kutin jedheeni Dubaay irraa naaf kutin jedheeni ani bakka maal akkan jechaanii jiru hin beeku sa'aatii sanatti. Kan das nama jedhu garuu imimmaan koo xabe hin goone. Kadhadhus maal jedhus imimmaan koo buusee garuu isaan fuulduratti hin goone. Hin jaaladhu jara fuulduratti boo'uun. Amma fe'uun akka bakka ta'e dhaqee shinti beetii illee seenee bu'aa malee isaan jara fuulduratti boo'uu jaaladhu. ከዛ Dubaay irraa ni galaa achirraa naaf kutin jedheeni naaf kutee wanta itti bitachuu barbaadu jira naan jedhee waan bitadhu jedhee. Manuma manatti deebinee sa'a tokkoon qabaa gidi. Sa'a tokkoon qabaa na dhufee kaadhee mana na dhufee taniin nafa nafa silkii koo fudhadhee mucaa wayii kanan kanaan dura wal baree wayiitu jirti. Na akkuma ani achi kaadhee heddumaan kaadhee heddumaan kaadhee manatti hin galee manatti galee silkii koo akkattan barbaade argadhe hin beeku. Sababni isaa Mucayyoon kanaan dura wal baree tokko jirti. Firri isaanii tokko jirti kan sarratanyaa torban torbaniin jijjiirtu tokko. Isheetu gisaawii fida ture. Habashaa wayii fiddee turte. Mucayyoon suni al hojjetti. Ishiidhaan wal bareen ture. Isheen guyyaa sadiyyuu turre mana sana dhuftee jechuudha. Akkamittiin mana kana teessaa? Akkamittiin as teessaa? Bayi mana kanaa jettee na kadhachaa turte yeroo duraa jechuudha. Ani immoo yoon bahee tarii yookaan hojiin ni argama yookaan hojiin hin argamu. Ani haadha ijoolleeti, daa'ima guddisaa. Otoo ana bicha ta'e hojiin argames dhiises akkuma ta'etti jiraata. Yeroo sanatti isheen maal naan jettee, hojiin yeroo tokko jira, yeroo tokko hin jiru. Manni hundi gaarii miti. Manni gaariinis ni jira, manni gadheenis ni jira. Garuu akka barbaaddee akka mana kontiraataa miti, baatee hojii jijjiirrachuu dandeessa naan jettee ture. Garuu ani immoo nan sodaadhe. Kifiyyaan isheen na gaafattes birrii 3,500 ture, birrii Saawudii jechuudha. Maaliif ana miti kan baasu, namni biraa, nama biraatti waan ta'eef jettee natti himtee turte mucaan sun jechuudha. Garuu gaaf sana ammaaraachina ni qabu kaadhee isheedhaaf daawwalee, akkuma mana ga'uun isheef daawwalee, gaafan daawwaluuf na jalaa kaastee, akka baabuma sana jirti immoo isheen jechuudha. Na jalaa kaastee tasaa akkana akkanatti tikkeettiin naa citee galuuf ani maal naa wayya minaa minaan jedheen. Jennaan አይዞሽ በቃ hin galiiniitii, baasii birannaa isaan si geessan bakka baasiitti harkaa baddaa dhufeen achumaa si fuudha naan jette. Baasiidhaan immoo bakka ayyar maaraffaa kan deemnu jechuudha. Baasiin sa'aatii 8 deema. በጣም itti fagaata. Na gaafa isheen akkas naan jettu nafsiin natti deebi'ee xiqqoo ishee. Amma achumaan bakka kanarra gammadee, amma bakka nafsiin natti deebi'ee, nafa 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 bakka mana uffataan galgala afee jira, isa sirreesseen guureen ala ala manatti galchee sirreesseen shaaworii galee, shaanxaa ishee kiiloo 7 saniin qaba, baagii jechuudha, ishee kiiloo 7n qaba. Ishee uffatuma gosuma achi fidee dhufee fudhadhee, gaafan bakka waan akkas gara sa'aatii 1 hafa ture, gaafa isaan xiqqeenaan tikeetii naaf kutu jechuudha, akkas gad dhufu, kootu mucaa raffisinaan jettee, suma amma deemuudhaaf sila qophaa'u kana yommuu mucaa raffisinaan jettee ishii jedhee, mucaa gaafa raffisnu algaa keessa keenye xuuxxoo itti kenninaa, aannan baxabbatnee itti kenninaa, achumatti dhugee achumaan rafaa jechuudha. Achi kaadhee mucicha achi keessa kaa'ee dafee naa rafaa laata suma jedhu, mucaan sun na rakkisne naa rafee, gidduudhuma kanaan shaanxaan koo akkuma jedhe ishee xiqqoon sun gadi fidee fi lafeetii jirti. Mucaan inni waggaa xiqqoo jabaa waggaa 6 kaatee dhufa alaa jechuudha, ijoollee bira taphachaa ture, kaatee dhufa. Achi akkuma dhufuun shaanxaa maalidha jedhee gaafa ni gaafatu, akkas deemuu fedha isheen jettee. Mucaan kaleessa ijaan argaa nan jaalanne, mucaan duratti ija ijumaan iyyuu na arguu hin barbaanne, uffata tuffisuuf daqiiqaa 30 na boochisu, lafarra bu'ee gangalata, boo'u guddina jechuudha. Bakka iniyyaa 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 in boo'aa, haati homaas natti hin dubbattu, Afrikaa inni sitti boo'aa jiraas jettee yaada naaf hin kaastu. Garuu immoo fuulli ishee cileetti fakkaatee osoo adumaan ilaalu jechuudha. Cileeruma taatee bakka gurraachofte. Amma achi warra safaraatti waamtee, mucaa ijoollee wasiilaa mucaa sanaatti waamtee, kottaatii fudhaatii gala boo'aa jira jetteeni, ijoolleen dhufanii kottaa iskiriimii nyaattadhanii mucaa sossobanii fudhatanii galanii. Amma numaa mucaa xiqqaa irra feeraa anaan gadi kottu naan jettee, ani ogaasichi nan deema, maal hojii nu deebi'a jedhee, shaanxaa koo akkasuma fudhadheetanii gadi bu'ee lafa fooqii dhumaa irratti jechuudha. Gadi bu'ee gaafan gadi bu'u shufeerri jaartii balbala gubbaa dhaabbatee jira. Jaartiin haati isaa shufeera qabdi. Balbala dhaabbatee jira. Achumaan silkii kee kennee deemee suuraa ijoollee ishee goosisee haa dhufu naan jette. Ani ijoollee suuraan kaasuu garan ijoollee kee suuraa kaasee hin beeku, silkii keessa homtuu hin jiru jennaan, dirqamaadha ilaalamuu naan jette. Isheen silkii kooti. Gaafa silkii kootti kennee inni silkii fudhatee namichi qajeelee akkas duubatti naan garagalu, dubartiin wayii dhufte. Abaayaa uffatteetti, ija ishee bichaa mul'ata, gurraattiidha. Dubartiin kun jechuudha. Karaa dubartoonni seenan jira, saaloonii garaa kan dubartootaa, karaa kan dubartootaa sana banaadha, dabariin banteefitti dhuftee seente. Gaafa dubartii sana argu nan eegal malee ka'u jedhanii, sababni ka'u jedhanii, dubartii sun guyyaa wayii dhuftee ture mana keenya, keessummaa dhufa jedhanii maraachaa oolanii, gaafa isheen dhuftee jettu mi'a isheen itti fayyadamte sanallee nuyi nu sassaabsisuu dhiisanii ofii isaaniitti sassaabanii dhiqanii, wanta ta'e ta'e bishaan itti waan ta'e dhugan sana muluu qodaa qodaa wayiitti nannaqatanii, በጣም itti bakka guyyaa sana wakabaa kaasanii, dubartii suni eenyu akka taate nuti keessummaa baay'ee dhufa seenee gubbaarraan gaafa nasi gadi ilaalu, garuu dubartii kana argin ture guyyaa sana jechuudha. Maal isheen gochuu dhufte, maaliif akka isaan waan ta'e goosisan hin beeku. Bishaan ishee waan ta'e goggodhaa turte sana qodaatti naqatanii adda adda hirmatan ture. Haati namicha kootii fi niitiin koo kun jechuudha. Isa Nannee naan ishee argu wanti ta'e bakka waan waan ta'e hin beeku, bakka waan waan ta'e hundumaatti hin dubbadhu. Ijaan nan laalaa, gurraan nan dhagaa, dhugaa Waaqayyoo dubbachuuf waan dubbadhu. Achi akkuma dhuftee ol seentuun asachee na waamanii kottu jedhanii gara isaanitti deebi'ee, kushiinaadhaa dhaqiitii bakka qodaa qoshaashaatti galu keessa silkii mucaa achi keessa jira, fuudhe achi keessaa naan jedhan, silkii kan mucaa ittiin taphatu jechuudha. Gaafa naqee silkii sanaa solii kaasuu, suuraa haa ta'u, viidiyoo haa ta'u, naa waraabu. Achi niitiin dhufte suni, hin hojjettamoo kana silkii mucaas keessa dhoksite jennee poolisii sitti waamnee si hiisisnu moo hojjettannaan, afaaniin dandeettu dubbadhu, nan hojjedha san hojjedhu sin jedhu, garuu kokkee bichaarraa isaa akkasitti jechuudha. Gaafa akkas jedhuun alatti gadi baatee wanta ta'een dubbattiin dubbattiin dubbattiin, ani naasuu haa ta'u, isheen wanti na gootee haa ta'u, afaan hin dandeenye dubbadhu, garuu of hin beekaa, nan ilaalaa, nan dhagaa. Ani yaadni koos waan hundi koo bakka silkii sanaati, bakka silkichi tokkichichuman qabaa, silkichi deeme, bakka isa bichaa yaadaan. ከዛ achi booda wanta ta'e jettee jettee jetteet, dhugaa Waaqayyoo sitti himaa. Hiiki mataa kee naan jettee, mataa koo bakka lamatti dhaadhee akkuma galgala rafetti jira. Hiiki jennaan harka kootiin hin hiike. Harka kootiin hin hiike, dhugaan dhugaa Waaqayyooti. Nan hiike, karaa lachuu akkas qabdeet caafii isaa irraa murtee, asiinis qabdeet caafii isaa mataa koorraa gimid gootee, maqasii fidi jennaan madaamiin koo fooqii lammaffaarra dhaqxee maqasii xiqqoo, maqasii adii fiddee dhufte. Mataa koorraa murtee, sooftii fuutee, sooftiidhaan mataa sana xaqallaltee, galii ati galtus mataan kee bira jira naan jette. Kana qixxee eenyutu godhe? Kan alaa dhufte sana kan anarraa mures, kan hiikinaan jedhes, isheen suni maqasii bichaa deemtee fiddee, madaamii koo jechuudha. Otoo laalu homaa tokko hin dubbanne, homaatti dubbachuu na dhuga. Ani afaan koo wanti ta'e na sakkaalameera. Ani yaadni koo silkii dhuma sana biraa. Sanaan booda dubartiin sun gadi baatee namichi koo alatti birrii kennee fi meeqa akka kenneef garuu hin beeku. Achi booda na fuudhanii makiinaa keessa seennee bakka baasii sanatti qajeele. Innaa iddoo sana geenyee bu'inaan jedhan. Silkii koo hin jedheen, bakka achitti afaan koo waan dubbate achitti bakka hanga yoonaa ani waanuma akkan ta'e hin beeku, silkii koo naan jedhu, namichi silkii natti kenna. Gaafa silkii koo natti kennan silkiin koo qollofameera. Dhugaa Kiristoosiin dubbadha, qollofameera. Waan inni godhu nan wallaalee, garattan gara nan wallaalee, waan hin qabadhu nan wallaalee, kaadhee akkas mana wayii seeni, kompiitaruma keessatti asulee arginaan mastaawotii keessaan kaadhee seenee namicha wayiitiin isti ilaalee kana jennaan, inni akkasuma tuttuqee bakka oofis godhii banii, maalis godhii banii, silkiin qulfiin gubbaarraa mul'ata, caafii gubbaarraa jechuudha. Hundi tokko isaan socho'u bakka. Hundi tokko isaan socho'u, qulfii bichaan gubbaadhaa mul'ata. Waan an dubbadhu na wallaalee, amma switchiin godhaa isti daqiiqaa 30 tursiiseen banaa, amma switchiin godhaa isti daqiiqaa 40 tursiiseen banaa, otoo akkas bakka lafa sa'aatii 8 deemne, waan sa'aatii 1 deemnes otoo natti hin fakkaatiin, sababa silkiin sun akkanaa banamu eeguuf airportii qaqqabe. Gaafa achi ga'u somtuu jiru sanuma silkichi. Sanaan booda amma halkan keessaa sa'aatii meeqaatti turre, gara Itoophiyaattis nan qajeele. Tas ammaaraajii dhugaa maaliif bakka maaliif mucayyoo argadhu hin jiru. Sababni isaa silkii nama tokkoo, silkii qabna jennee silkii bichaatti abdannee bilquxurii namaa waraqata irratti gabachuu dhiisuun hanga kana nama miidha. Bakka amma tokko waan inni daawwaluuf hin qabu, garattan gara galuu hin qabu, silkii lama hin qabu. Otoo silkii lama illee immoo qabaadhe hanga tokko waan tokko nama fayyada. Ammaaraajiin ani qabu maaliin biyya kootti galuu? Biyya gosaan dura jibbee biiroo keessa dhaabadhee boo'ee ishii kadhachaa turetti maal gochuu deebi'ee galuu? Sanaan booda dhugaa Waaqayyoo isiniin jedha, ani cufuu silkii kootii otoo hin taane, mataa koo narraa murames otoo hin taane, akkamiin harka koo duwwaa gala, akkamiin kana hin baheef osoo hin karoorfatiin gala, akkamiin ammas galee daa'ima koo boochisa isa jedhudha. Bakka ani nani Dinii jedhee, amantanis amanuu baattanis, ani Waaqayyottan amana, Waaqayyo gara koo jira. Homaa tokko hin taane, galee sumaa hin taane, hanga sumaa ta'een beeku. Gin silkiin suni Addis Ababaa sababa silkiin sun dafee banamuu dideef mana silkiitti kennee guyyaa 3 bule. Dhugaa Kiristoos isin jedha. Guyyaa 3 bulee gara birrii 1600 moo 700 kaffalee silkiin sun guyyaa 3tti baname, silkiin isaan achitti cufanii natti kennan jechuudha. Addis Ababaatti kennee galee. Innaa ውዶቼ, of eeggannoo godhaa. Namni kamiyyuu silkii qabna jettanii silkii madaamii keessanis, silkii nama sin barbaachisus, kan dallaalaa keessanis, kan fira keessanis waraqata irratti qabadhaa. Adaraan sin jedha, dhugaa Waaqayyoo akka waa tokko irraa baradhaa. Kana nama mudate anaan Saawudiitti sin jedha, galatoomaa.